Maatii Odaa Akaadaamii nagaa jirtu ani nagaa godha waaqayyoof galanni haa ta'u. Egaa koorsii global trendiidhaan walitti deebinee jirra jechuudha. Chaaptarii tokkoffaarraa kaafnee walii wajjiniin itti fufnee kan ilaallu ta'a. Egaa irra deddeebiidhaan kanaan dura akkuma beeksifnu maatii Odaa Akaadaamii kan hin taane bakka subscribe jettu cuqaasuudhaan gara maatii keenyaatti dabalamaa. Akkasumas immoo afaan saba guddaa afaan keenya afaan Oromootiin barree wal barsiisuu kana keessatti gannu jajjabeessuun keessan immoo ga'ee guddaa kan inni qabu isinitti maa viidiyoo kana share like comment gochuun egaa ga'ee jaalalaa isinirraa eegamudha jechuudha. Egaa chaaptarii tokkoffaa understanding international relations jedhurraa yookaan immoo kun walitti dhufeenya idil addunyaa hubachuu walitti dhufeenya idil addunyaa yookaan immoo international relation kan jennu kan nagaa akkamittiin understand goone yookaan immoo akkamittiin hubanna kan jedhu kana hubannoo waa'ee walitti dhufeenya addunyaa yookaan idil addunyaa kana irratti qabdan gabbisuu keessatti egaa koorsiin kun gahee olaanaadha kan inni qabu. Egaa yaada keessan sirriitti akkanaaf kennitaniin dhaggeeffattan akkasumas immoo tarii yoon baay'ee ariifadhe pause gochaa yoon baay'ee dudduubattaaf immoo bilbila keessan irraa ta'u yookaan PC fayyadamtan irraa yookaan desktopii fayyadamtan irraa seetiingii keessa galuudhaan taa'imeerii isaa achi buttanii yookaan ariifachiiftanii yookaan dudduubatti buttanii bifaaf qixa isinii ta'u irra dhaggeeffachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa understanding international relations kan jedhu kanadha walii wajjiniin kan ilaallu. Egaa inni kun walitti dhufeenya idil addunyaa akka ta'e walii wajjin kaafne ilaalleerra. Kana keessa maaltu akka jiru bal'inaan ilaalaa deemna jechuudha. Relations among the world governments. Isheen kun egaa hariiroo mootummoota addunyaa gidduu jirudha jechuudha. Hariiroo mootummoota addunyaa gidduu jirudha. Mootummoota addunyaa irra jiran kana gidduu hariiroo akkamiitu jira? Hariiroo ardiiwwan yookaan immoo addunyaarra idil addunyaarra jiru kana hubachuu keessatti egaa jalqaba irratti wanti nuyi koonseptii nuyi hubachuu qabnu hariiroon sun hariiroo mootummoota addunyaa akka inni ta'edha. Range of interactions between people, groups, firms, association, parties, nation or states or between these and the non-governmental international organizations. Inni kun egaa maalidha? Inni kun egaa wal quunnamtii bal'aa namootaati jechuudha. Range interaction between people, gareewwan dhaabbata daldalaa fakkeenyaaf group, firms, association kan jennu yookaan paartilee saboota yookaan immoo mootummoota gidduu walitti dhufeenya gidduu jiru yommuu ta'u, inni biraan gidduu isaaniitti dhaabbilee idil addunyaa mootummaa kan hin taanee fi yookaan immoo non governmental kan hin taane gidduu hariiroo bal'aa jirurree kan nuuf kaasudha jechuudha. Inni kun understanding international relation keessatti bal'inaan walii wajjiniin ilaaluu kan dandeenyudha jechuudha. Legal, political and the social difference between domestic and international politics. Garaagarummaa seeraa siyaasaa fi hawaasummaa siyaasa biyya keessaa fi idil addunyaa gidduu jiru hubachuu keessatti egaa inni kun understanding international relations kana jennu yookaan immoo hariiroo idil addunyaa kana hubachuu keessatti ga'ee akkamii akka inni qabudha kan inni kaasu. Egaa kana keessatti kan nu ilaallu domestic law concept kana waa'ee domestic law kana ilaaluutu nurra jiraata yookaan seera biyya keessaa ilaaluutu nurra jiraata jechuudha. Is generally obeyed and if not the police and the courts enforce sanctation. Seerri biyya keessa yookaan domestic law'n kun egaa dhimma baay'ee keessatti ni kabajama jechuudha. Yoo kabajamuu baate immoo poolisii fi manneen murtii adabbii sana hojiirra oolchu jechuudha. Namni seera biyya keessa yookaan domestic law jennu kana hin kabajne obey ta'uun irra jiraatu namoonni obey hin goone karaa poolisiitiin mana murtii itti gaafatamummaa isaanii waan baachuu dhabaniidhaaf murtii ni argatu jechuudha. Domestically, a government has a monopoly on the legitimate use of force.
Biyya keessatti mootummaan humna seera qabeessa ta'e itti fayyadamuu irratti olaantummaa yookaan immoo monopoolii guutuu qabaa jechuudha. Egaa mootummaan olaantummaa inni qabu beekamaadha. Olaantummaa inni qabu kun garuu doomestikaalii yookaan immoo biyya keessatti mootummaan sun humna seera qabeessa ta'e itti fayyadame jechuudha. Leegaalii kan ta'etti yookaan immoo monopooliin yookaan immoo olaantummaan isaa olaantummaa leegaal yookaan immoo legitimate use of force jechuudha. Malee mootummaan aangoon isa harka waan jiruudhaaf yookaan immoo biyya sana keessatti aangoo hundumaa irra caalu ijaa qabuudhaaf aangoo isaa sana seeraan alatti fayyadamuu hin danda'u jechuudha. Leegaalii garuu aangoo sana yookaan monopoolii sanatti fayyadamuudhaaf mirga guutuu akka inni qabudha. As biratti konseptiin biraan nuyi hubachuu qabnu international law kan jedhudha. Domestic law niga. Isheen kun seera biyya keessaa jechuu yommuu ta'u international la'uun garuu seera idil addunyaati jechuudha. Egaa nuyi seera biyya keessaa kana caalmaatti iyyuu international law kana irratti xiyyeeffannee walii wajjiniin baranna jechuudha. Maaliif mata dureen chaapterii tokkoffaa keessatti qabannee jirru understanding international relation kan jedhudha waan ta'eedhaaf. Walitti hidhamiinsa yookaan immoo walitti dhufeenya idil addunyaa understand gochuu hubachuu waan ta'eedhaaf. Egaa international law isheen jettu kun rest on a competing legal system and there is no common enforcement. Isheen kun egaa seerri idil addunyaa sirnoota seera wal dorgoman irratti hundaa'a jechuudha. Akkasumas humna hundi itti waliigalee seera hojiirra oolchuu hin qabu. Seera idil addunyaa yookaan international law gaafa jennu egaa sirnoota seera wal dorgoman irratti hundaa'a. Kun egaa sirnoota irratti hundaa'a. Sirnoonni sun immoo seera wal dorgoman irrattidha kan inni hundaa'u. Bu'uureffamni isaa competing legal system jechuudha. Seerota wal dorgoman irratti sirna wal dorgomu irrattidha kan inni hojiirra oolu jechuudha. Akkasumas humna hundi itti waliigalee seera hojiirra oolchuun qabu jechuudha. Kan namni tokko yookaan dhaabbanni tokko yookaan biyyoonni gamtooman tokko irratti waliigalan biyyoonni murtaa'an immoo irratti waliigaluu dhiisuudhaaf mirga mataa isaanii qabu jechuudha. Mirga mataa isaanii qabu. Kan isaan gaafachiisuu hin dandeenyeef kan adabbii isaanitti fiduu hin dandeenyee fi kan seeraan yookaan koortiidhaan isaan gaafachiisuu hin dandeenye namoonni yookaan immoo biyyoonni biroon mootummoonni biyyoota gamtoomanii biroon yaada kanatti waliigaluu dhiisuu ni danda'u jechuudha. Kuni gamaan international law keessattidha. Garuu domestic law keessatti gaafa ilaallu garuu maalidha jenne seera biyya keessaa kana keessatti garuu daangaa biyya sanaa keessa geographical biyya sanaa keessa kan jiru seera sana obeying godhu yoo ta'e generally the police and the court enforce action. Poolisiinii fi manni murtii adabbii hojiirra oolchu jechuudha. Seera idil addunyaa yookaan international law keessatti garuu biyyoonni dhimmoota kana irratti waliigaluu hin dandeenyeef yookaan wantoota kana fudhachuu hin barbaanneef adabbiin isaaniif dhiyaate hin jiru jechuudha. Adabbiin isaaniif dhiyaate hin jiru. In international politics, no one has a monopoly of force, and therefore international politics has often been interpreted as a realm of self-help. Isheen kun egaa maalidhaa siyaasa idil addunyaa kana keessatti eenyuun humna irratti olaantummaa hin qabu. Eenyuyyuu siyaasa idil addunyaa kana keessatti eenyuyyuu mootummaan kamiyyuu seera sanaan humnaan olaantummaa adda ta'e qofaatti hin qabu jechuudha. Monopoolii kana hin qabu jechuudha. Kanaan kan ka'e siyaasni idil addunyaa yeroo baay'ee akka bakka ofiin of gargaaru yookaan self helpiitti hiikama jechuudha. Mootonni addunyaa kanarra jiran hooggantoonni addunyaa kanarra jiran biyyoonni addunyaa kanarratti idil addunyaa kana keessatti yookaan international politiksii kana keessa galanii dhiibbaa uumuu barbaadan self helpii abbaatu of gargaara jechuudha. Kun mammaaksa isa bofni abbaatu of mara jedhu sana bakka bu'aa jechuudha. Seera idil addunyaa kana keessatti yookaan international politiksii kana keessatti abbaatu of mara jechuudha. Malee qofaatti biyyi tokko olaantummaa kan qabuu fi biyyoonni kaan immoo isa jalatti kan bulan utuu hin taane. Inni kun dhimma of maruuf dhimma ofiif hiree ofii murteeffachuuti jechuudha. Biyyi tokko akka seera domestic law sana keessatti qofaatti qaamni tokko yookaan mootummaan tokko mirga monopoolii yookaan immoo olaantummaa kan qabuu fi karaa leegaal ta'een kan itti fayyadamu miti jechuudha. Itti aanuun kan ilaallu the nature and the evolution of relations kan jedhudha. The nature and the evolution of international relation kun immoo amalaa fi guddina walitti dhufeenya idil addunyaati. Amala akkamii qaba? Guddinni walitti dhufeenya idil addunyaa kun immoo maal fakkaata kan jedhuuf the rise of the sovereign
state in medieval Europe consisted of a complicated pattern of overlapping jurisdiction and loyalties. Isheen kun egaa wal dhabuun mootummoota birmaduu yookaan immoo sovereign kan ta'an Awurooppaa bara dheeraa yookaan immoo medieval keessatti akkaataa wal xaxaa aangoo seeraa fi amanamummaa wal irraa bu'an irraa kan ijaarame ture jechuudha. Amanamummaa wal irra bu'an irraa kan ijaarame ture jechuudha. Wal dhabuun mootummoota birmaduu yookaan immoo keessumaa mootummoonni Awurooppaa kun egaa amanamummaa wal irraa bu'an irratti kan ijaarame ture jechuudha. Most of life was local and the most political power was local too. Jireenyi baay'een isaa naannoo qofatti kan murtaa'e ture akkasumas humni siyaasaa harki caalaan naannoo qofatti kan daangeffame ture jechuudha. Worldwide ta'e yookaan immoo international ta'e utuu hin taane as a local life ture jechuudha baay'een isaa. Most political power was local too. Daangaa darbanii dhiibbaa uumuurra kan ga'e utuu hin taane fakkeenyaaf ardii tokkorraa ce'anii gara ardii biraatti deemuudhaan influence gochuu dhiibbaa uumuurra sadarkaan kun yeroo hin geenyetti egaa wantoonni turan mootummoonni birmaduun keessumaa mootummoonni Awurooppaa baay'een isaanii naannoo turan irratti jechuudha kan isaan dhiibbaa uumaa turan. In medieval Europe there were two institutions, the Catholic Church and the Empire. Awurooppaa bara dheeraa sana keessatti egaa Awurooppaa keessatti yookaan medieval kan jennu keessatti dhaabbileen gurguddoo lama turaniiru jechuudha. Yeroo baay'ee egaa medieval jechi jettu kun seenaa dudduuba Europe kan ibsitudha jechuudha. Ishee kana egaa qormaata keessatti illee tarii jecha Awurooppaa jedhu kana biraa dhabdanii Europe kan jedhu kana barreessee in medieval jedhee isinii yoo fide kun egaa walitti hidhamiinsa jireenya hawaasummaa Awurooppaa bara sana ture wajjiniin walitti hidhamiinsa guddaa qabe jechuudha. Kanaaf egaa Awurooppaa kana keessatti dhaabbilee gurguddoo lamatu turan. Inni jalqabaa egaa mana amantaa Kaatolikii yommuu ta'u inni lammaffaan immoo impaayera jechuudha. Impaayericha jechuudha. The church was the spiritual authority with its center in Rome. Manni amantichaa yookaan immoo Kaatolikiin Roomaa kun egaa teessoo isaa Roomaa keessa godhachuudhaan abbaa aangoo hafuuraa ture jechuudha. Abbaa aangoo hafuuraa ture. Sababni isaa egaa jalqaba egaa amantaa ishee jalqabaa amantaa Ortodoksii irraa gargar ba'uudhaan egaa amantaan Kaatolikii yeroo jalqabaatiif Roomaa keessatti kan hundeeffame. Amantaan Roomaa kun immoo gaafa hundeeffamu siyaasaaf amantii kana wal faana deemsisuudhaan spiritual authority yookaan immoo manni amantaa kun egaa aangoo hafuuraa qaba ture jechuudha. Abbaa aangoo hafuuraa yeroo sanaa ture jechuudha Room keessatti. Apart from a small Jewish minority, all Europeans were Christians, and the influence of the church spread far and penetrated deeply into people's lives. Lakkoofsa xiqqoo kan ta'an Yihuudoota irraa kan hafe yookaan immoo sanyii Israa'el keessaa immoo ijoollee Yihuudootaa kan ta'an irraa kan hafe Awurooppaanonni hundi kiristaanadha jechuudha kan isaan turan bara sana keessatti. Akkasumas dhiibbaan mana amantichaa fagootti kan babal'atee fi jireenya namootaa keessa gadi fageenyaan kan seenne ture jechuudha. Dhiibbaan mana amantaa Roomaa egaa Roomaan amantaa ishee yookaan immoo Roomaa Kaatolikii Roomaa kana egaa akka siyaasaa qofaatti utuu hin taane jireenya nama dhuunfaa irratti iyyuu dhiibbaa guddaa amma inni geessisuu danda'utti bulchiinsi mootummaa yeroo sana ture. Sirna warra amantaa Kaatolikii Roomaa kanaan akka geggeeffamuudhaaf Phaaphaasonni immoo aangoo guddaa akka isaan qaban egaa kana seenaa keessatti yeroo baay'ee wanta dubbifnuuf barsiisaa jirrudha. The church occupied a crucial role in the cultural and intellectual life of the Middle Ages. Manni amantichaa jireenya aadaa fi sammuu yookaan immoo intellectual kan jennu bara dheeraa keessumaa Middle Age keessatti egaa shoora murteessaa qaba ture jechuudha. Intellectual irratti yookaan sammuu irratti jireenya aadaa yookaan immoo culture yeroo sana ture irratti dhimma murteessaa ta'e murteessuu irratti qooda taphataa yookaan immoo ga'ee kan taphatu yookaan stakeholderii jalqabaa ture jechuudha. Egaa yeroo sanatti dhiibbaa guddaa uumaa akka inni ture egaa hundumti keenya kan beennudha. As a result of this religion domination olaantummaa amantaa kanaan kan ka'e egaa
in the 30 Years' War in 1618 up to 1648, which was the bloodiest and the most protracted military confrontation on the era fought among European nations. Waraanni waggaa soddoma yaadaaga amma waraanni waggaa shanii, waraanni waggaa sadii, waraanni waggaa lama ammam dhiibbaa hamaa fi suukanneessaa akka inni geggeessu beekamaadha. Kun immoo waraana waggaa soddoma keessumaa bara 1618 hanga bara 1648 kan ture kana keessatti saboota Awurooppaa gidduutti kan geggeeffame ture jechuudha. Waraanni kun waraana dhiiga dhangalaasaa fi baay'ee dheeraa ture jechuudha. Waraana baay'ee sodaachisaadha. Kana keessatti gurguddoonni, beektonni, abbootiin amantaa fi hiyyeessonnii fi harmooliin baay'een keessumaa Yihuudoonni kana keessatti wareegama guddaa kaffaluu isaanii ni agarra jechuudha. The Swedish troops destroyed and many of the people who did not die in the battlefield died of the epidemic. Loltoonni Sweden balleessaa geggeessaniiru yeroo sana keessatti Sweden troops loltoonni Sweden balleessaa cimaa geggeessaniiru jechuudha yeroo sana keessatti. Akkasumas namoonni dirree waraanaa irratti hin du'in baay'een isaanii weerara dhukkubaan yookaan immoo dhukkuba epidemic jedhamuun du'aa turan jechuudha. Bara sana keessatti lola cimaa lola waggaa soddomaaf geggeeffamedha. Lola sana keessatti lubbuu dargaggoota baay'ee, lubbuu ola deemtota baay'ee, harmooliin ulfaa baay'een isaanii, abbootiin baay'een isaanii waraana waggaa soddomaa kana keessatti lubbuun isaanii darbeera. Lubbuun isaanii waraana kanarraa kan hafe baay'een isaanii dhukkuba epidemic jedhamu kanaan lubbuun isaanii akka darbedha seenaan kan dubbatu. The 30 Years' War is often called a religious conflict since Catholic states confronted Protestants. Mootummoonni Kaatolikii fi Protestaantonni waan walitti bu'aniif waraanni waggaa soddomaa yeroo baay'ee akka walitti bu'iinsa amantaatti waamame jechuudha. Waraana waggaa soddomaa kana keessatti waraana siyaasaa wajjin wal qabatu qofaa utuu hin taane dhiibbaa amantii fi keessumaa karaa Maartin Luuter akkasumas immoo karaa namoota Wycliffe lammii Ameerikaa garaagaraa fi karaa Yihuudoota baay'ee waldaa Kaatolikii kanarratti karaa siyaasaa keessumaa karaa siyaasaa yaaliin cimaa fi isaan aangorraa buusuudhaaf kaka'umsiif miireffannaan guddaan tureera bara sana keessa. Karaa siyaasaa kana biratti dabalataan immoo bara sana keessa kan ture akkuma beekamu waldaan Pirootestaantii akka hundeeffamtuudhaaf sababa gurguddaa fi akka yaada namoota sanaatti waldaan Kaatolikii dogoggora kana akka macaafa qulqulluutti yookaan immoo according to Bible kufaatii fi wanta sirrii hin taane qabattee deemaa jirtu jechuudhaan hundeeffama waldaa Pirootestaantii keessatti ga'ee taphattoota yookaan stakeholder namoonni ta'an baay'een isaanii waraanni kunis akka hammaatuudhaaf ga'ee isaan taphatan bal'aa ta'uu isaati kan inni nutti dubbatu. The war was ended after 30 years by the Westphalian Treaty. Waa'ee wucaalee Westphalian Treaty kana sirriitti adda baafachuu qabdu jechuudha. Waraanni waggaa soddomaaf adeemaa ture kun waggaa soddoma sana booda waliigaltee Westphaliyaa yookaan immoo Westphalian Treaty kan jennuun kanaan xumura argate yookaan immoo goolaba argate jechuudha. Goolaba argate jechuudha waraana waliigaltee Westphaliyaa kanaan. The treaty was Westphalia waliigalteen Westphaliyaa kan bara 1948 kun which concluded the 30 years of warfare has come to symbolize the new way of organizing international politics. Waraana waggaa soddomaa kana kan xumure amala haaraa siyaasa idil addunyaa ittiin ijaaran mul'isuuf akka mallattoo ta'e dhiyaatee jechuudha. Yeroo sana keessatti Westphalian Treatiin kun xiyyeeffannoo guddaa argateera jechuudha. Keessumaa baratti namoonni baay'een nagaa dheebotan baratti kana booda nagaan deebi'een dhufaa nagaadhaan jiraachuun dhuguma deebi'een dhufaa jedhee bakka itti garaan namaa gaddaaf saaxilame kana keessatti Westphalian Treatii waggaa soddoma booda yaada waraana dhaabuu kana gaafa dhugaatti fudhatamummaa guddaa fi namummaa guddaadhaan simannaa guddaa jechuudha kan inni argate. Westphalian Treatiin kun jechuudha.
From this point onward, international politics was a matter of relations between states and no other political units. Yeroo kana kaasee egaa siyaasni idil addunyaa dhimma hariiroo mootummoota gidduu qofa ta'e. Kuni yuunitiiwwan siyaasaa biroon hin jiran jechuudha. Maaliif ennaan Westphalian Treaty kun egaa nagaa buusuudhaaf erga xiyyeeffatee ka'ee booda siyaasni idil addunyaa dhimma hariiroo mootummoota gidduu qofa ta'e jechuudha. Hariiroo mootummootaaf mootummoota gidduu jiru ta'e malee dhimmi amantiin keessa seenuudhaan wantoonni garaagaraa fi hubannoowwan garaagaraa ayidoolizimii yookaan immoo ilaalchiif yaadi garaagaraa tiyooriiwwan garaagaraa madda lolaa akka isaan hin taaneedhaaf kun sababa guddaa argate jechuudha. Yuunitiiwwan siyaasaa biroon hin jiran jechuudha. Dhimmoonni siyaasaa wajjin wal qabatan dhimmoota mootummoota gidduu jiran qofaatti akka isaan deebi'aniidhaaf Westphalian Treaty ijoo guddaa qabate achi as ba'e jechuudha. All states were sovereign, meaning that they laid claims to the exclusive rights to rule their own territories and to act in relation to other states. Mootummoonni hundi birmaduu yookaan immoo sovereign turan jechuudha. Mootummoonni hundumti isaanii sovereign yookaan immoo kun birmadummaa kan qaban ta'an. Kunis egaa mirga qe'ee isaanii dhuunfaatti bulchuu fi mootummoota biroo waliin walitti dhufeenya uummachuu akka qabaniidhaaf carraa bal'aa ni uume jechuudha. Mootummoonni birmadummaa mataa isaanii akka qabatan siyaasa alaa keessaa keessumaa siyaasa dhimma karaa amantiitiin jiruu fi yaadota nama dhuunfaa garaagaraarraa walabummaa yookaan immoo sovereign ta'e birmadummaa guutuu ergataniin booda mootummoonni mootummoota waliin walitti dhufeenyaaf rileeshinii uumuu keessatti egaa Westphalian Treaty tuqaa guddaa nagaa buusuu bira kan darbe haala siyaasa addunyaa sheeppii gochuu keessatti ga'ee guddaa inni taphate kan nutti agarsiisudha. All states were formally equal and they had the same rights and obligation. Mootummoonni hundi seeraan wal qixa turan jechuudha. Akkasumas mirgaa fi dirqama wal fakkaatu qabu turan. Mootummaan tokko mootummaa biraarra kanan caala jedhee kan itti yaadu yookaan nuyi sanyii filatamoodhaan nuyi mootota akka kanaati nuyi namoota akka kanaati jedhanii of dhaadessuun akka hafuudhaaf mootonni hundumtuu seera wal qixa akka isaan qabaatan. Namni kamiyyuu seeraaf bitamaa akka inni ta'u mootummoonni kamiyyuu immoo aangoo yookaan moonipoolii isaaniif kenname karaa leegaal ta'een yookaan karaa seeraa akka itti fayyadamaniidhaaf Westphalian Treaty kun carraaqqii guddaadha jechuudha kan inni qabate achi as ba'e. The state interacted with each other in a system in which there was no overarching power. Mootummoonni sirna aangoo olaanaan hunda to'atu hin jirre keessatti walitti dhufeenya uumu jechuudha. Mootummoonni sirna aangoo olaanaan hunda to'atu hin jirre keessatti. Fakkeenyaaf amma egaa mootummoonni mootummoota wajjiniin rileeshinii gaafa uuman rileeshinii isaan uuman kun egaa sirni wa'ii yookaan immoo mootummaan ta'e tokko qofaatti keessaa achi ol ba'ee yeroo inni itti doomineet godhutu hin taane aangoo olaanaan hunda to'atu bakka inni hin jirretti no overarching poweriin bakka inni hin jirretti mootummoonni walitti dhufeenya yookaan immoo interaactii isaanii akka isaan wal jijjiiraniidhaaf carraa kenne jechuudha. Once these states had made themselves independent both of the Pope and the Emperor, they soon discovered that their relations had become vastly more complicated. Ishee kana gasarriitti qabadha. Mootummoonni kunneen erga Phaaphaasii yookaan immoo Pooppi kan jennu erga Phaaphaasii fi Impaayerri jalaa walaba ba'anii booda yookaan immoo sovereign state erga ta'aniin booda hariiroon isaanii baay'ee walxaxaa ta'uu isaa hubatan jechuudha. Baay'ee walxaxaa ta'uu isaa complicated ta'uu isaa hubannoo argataniiru jechuudha. Sababni isaa in order to avoid misunderstanding and unnecessary conflicts the different rulers began dispatching ambassadors to each other countries. Egaa isheen kun immoo kun complicated yookaan vast more complicated ta'uu isaa erga hubataniin booda kanaaf immoo fala tokko kaan jechuudha. Innis wal hubannaa dhabuu fi walitti bu'iinsa barbaachisaa hin taane hambisuudhaaf egaa waan tokko unnecessary conflictii kana hambisuudhaaf wanta ta'e tokko wanta ijoo tokko lafa kaa'achuu qabu jechuudha. Kanaaf iyyuu maal gochuu qabu? Bulchitoonni adda addaa ambaasaadaroota gara biyya waliitti erguu jalqaban jechuudha. Fakkeenyaaf biyyi Ameerikaan Jaappaan waliin walitti dhufeenya ishee cimsachuudhaaf akka kanaan duraa
empire jalatti buraan jirtu sovereign taateeti yookaan birmadummaa guutuu waan qabduudhaaf birmadummaan gaafa guutuun gaafa dhumu immoo baay'ee complicated ta'a yookaan wal xaxaa ta'a sababni isaa kaayyoof ergama Ameerikaan qabdu gatarii Jaappaaniif immoo danqaa fi hammeenya guddaa ta'uu danda'a biyyi tokko immoo wanta barbaaddu sana amma argattutti yookaan immoo guutattutti tasgabbii akka isheen hin qabne waan hubataniidhaaf complicated waan ta'e kanaaf immoo ambaasaaddaroota yookaan immoo namoota biyya ishee bakka bu'uu danda'an wal jijjiiruudhaan kana keessatti ambaasaaddaroonni akka uumamaniidhaaf jalqabbii yookaan immoo mata duree wanta ta'edha jechuudha inni kuni walumaa galatti as keessatti konseptiin guddaan hubannu waa'ee birmadummaa yookaan immoo sovereignty yookaan immoo waa'ee birmadummaa mootummaan hundi qe'ee isaa irratti abbaa aangoo guutuu akka ta'uudhaaf Westphalian Treaty ayyamaa fi akkasumas hubannoo ga'aa qabatee achi as ba'e jechuudha. Inni biraan walqixxummaadha. Mootummaan xiqqaanis ta'e guddaan seera duratti walqixa jechuudha. Tarii mootummaan Ameerikaa karaa siyaasaa ta'uu danda'a, karaa diinagdee ta'uu danda'a, karaa wantoota garaagaraa biyya milkaa'eedhaaf mootummaa gaalchaa yookaan mootummaa gaarii ta'u qabaachuu danda'a. Mootummaan kun yookaan biyyi kun garuu karaa siyaasaa ta'u karaa diinagdee baay'ee fagaachuun isaa garuu mootummoota biroo yookaan biyyoota biroo irratti olaantummaa qabaachuu isaa akka inni agarsiifnidhaaf walqixxummaa yookaan equality kana lafa kaa'ee jechuudha. Inni sadaffaan waa'ee dippiloomaasiiti. Sababa hariiroon wal xaxaa ta'eedhaaf dhimma isaanii dubbii xumuruudhaaf yookaan wal hubachaa adeemuudhaaf walitti akeekkachaa adeemuudhaaf rakkoo walii wal hubachiisaa adeemuudhaaf gurra walii kennuudhaaf ambaasaaddaroota wal jijjiiruu yookaan nama biyya bakka bu'u tokko wal jijjiiruudhaaf dirqaman jechuudha. So konseptiiwwan kana sadan yoo qabattan bareedaadha. Asumaan egaa maatii keenya maatii Odaa Akaadaamii kan hin taane please adaraa jaalalaa maatii keenya ta'aa isiniin jenna. Ijoollonni keenya baay'een isaanii immoo gaaddisa Odaa kana jalatti haara galfachaa boqochaa gaaddisi Odaa jalatti aduun namatti hin ba'u aduun nama waxalu gaaddisa Odaa jalatti hin dheebotanii akka isaan dhufanii waliin barataniidhaaf immoo affeerraa jaalalaa isaaniif godhaa. Kana gochuu kan dandeessan immoo like comment share gochuudhaanii there are two type of actors kuni gamaa inni mata dureen nuyi asirratti ilaalu actors international relation yookaan immoo hirmaattota walitti dhufeenya idil addunyaa kana keessatti ga'ee taphattoota yookaan immoo stakeholders jechuu hin dandeenya warra ga'ee taphatan amma egaa kubbaan miillaa tokkodha fakkeenyaaf amma waa'ee kubbaa miillaa fudhannee kanatti yoo kennine kubbaan miillaa kilaboonni garaagaraa taphatan tokkodha addunyaa tokko taate kanarratti keessumaa international relation yookaan immoo walitti dhufeenya idil addunyaa tokko taate kana keessatti hirmaattonni yookaan aakteroonni qooda taphattoonni yookaan taphattoonni maaliyaa garaagaraa uffatanii taphatanii fi taphattoonni kun immoo galiidhaaf yookaan immoo kaayyoo taphataniif moo'icha barbaadan qofaatti kan adda ta'e qaba jechuudha. Egaa hirmaattota yookaan immoo aaktaroota kana ilaalla jechuudha. There are two type of actors. Hirmaattota akaakuu gurguddoo lamatu jira. The first one is state actors. Hirmaattonni warra jalqabaa egaa hirmaattota mootummaa yommuu ta'an the second one is non-state actors. Hirmaattonni warra lammaffaan immoo hirmaattota miti mootummaa jechuudha. Isa jalqabaa egaa state actorii kana gaafa ilaallu yookaan hirmaattota mootummaa kana international relation traditionally focused on interactions between states. Walitti dhufeenyi idil addunyaa yookaan international relation barmaatileen wal quunnamtii mootummoota gidduu jiru irratti xiyyeeffata ture. Barmaatilee wal quunnamtii mootummoota gidduu jiru irratti xiyyeeffannoo olaanaa kennachuudha. Mootummaadhaaf mootummaa gidduu wal quunnamtii jiru irratti xiyyeeffannoo guddaa inni kennu konseptiin isaa yookaan immoo focused ta'ee objective inni deemuuf egaa mootummoota gidduu walitti dhufeenya jiru irratti jechuudha state actorii. However, this conventional view has been broadened over the years to include relationship between all sort of political entities or politics. Ta'us egaa ilaalchi baramaa ta'e kun waggoota keessatti babal'achuun walitti dhufeenya qaamota siyaasaa
gosa hundaa keessumaa polities kan jennu kun walitti dhufeenya qaamota siyaasaa gosa hundaa jechuudha. Siyaasa garaagaraa kan hordofan yaada siyaasaa garaagaraa kan qabaniif adeemsa yookaan piroosesii siyaasa garaagaraa qabatanii kan adeeman polities kan jennu kana dabalachaa dhufee jechuudha. Adeemsa keessa ilaalchi kun baramaa ta'aa waan dhufeedhaaf maaliif state actoriin kun yookaan hirmaattonni mootummaa kun walitti dhufeenya yookaan rileeshinii mootummoota gidduu jiru irratti waan xiyyeeffatuudhaaf including international organizations kun dhaabbilee idil addunyaa dabalatee NGOs kun dhaabbilee miti mootummaa yookaan NGO non governmental organization kan jennu jechuudha. Itti fufuudhaan multinational corporation kan jennu yookaan corporationoota daldalaa idil addunyaa akkasumas society and the citizens hawaasotaa fi lammiilee dabalatee egaa yaada kana qabatee dhufe jechuudha. Kana keessatti egaa states are the leading or primary actor in international relation. Isheen kun egaa true false keessatti tarii bal'inaan iganii dhufe jechuudha. Waggaa baay'ee irra deddeebi'uudhaan gaaffii dhufuudha. States are the leading or primary actors in international relation. Walitti dhufeenya idil addunyaa keessatti mootummoonni hirmaattota duraa yookaan immoo warra ijoo yookaan stakeholderii warra ga'ee leencaa taphatanidha jechuudha. Walitti dhufeenya idil addunyaa kana keessatti karaa mootummootaa irratti akka xiyyeeffatu yookaan xiyyeeffannoon isaa olaanaan mootummoota gidduu walitti dhufeenya jiru akka ta'e chaapterii tokko jennee akka jalqabneen daqiiqaa muraasa dura walii wajjiniin ilaallee turre jechuudha. Kanaaf egaa states are the leading or primary actor in international relation. The international is structurally differentiated from the domestic in that where former according to this realist perspective is defined as anarchical, the latter is hierarchical. Akka ilaalcha realistotaatti sadarkaan idil addunyaa biyya keessaa irra caasaadhaan kan adda ba'uudha jechuudha. Caasaadhaan adda babbaa kan deemu akka yaada warra realistii yookaan ti'oorii realistiin akka lafa kaa'utti sadarkaan idil addunyaa biyya keessaa yookaan immoo domestic kan jennu kan biyya keessaa caasaadhaan kan adda ba'uudha jechuudha. Inni duraa anarkii kan jennu yookaan anarkii kan jennu kun gamaanni bulchiinsa olaanaa kan hin qabne jechuudha. Ishee kana sirriitti konseptii isheenaa qabadhaa. Akka yaada realistotaatti sadarkaan idil addunyaa biyya keessaa yookaan kan domestic ta'e bakka gurguddaa lamatti qoodama. Caasaadhaan adda ba'a. Inni duraa anarkiidha. Anarkiin kun bulchiinsa olaanaa kan hin qabnedha. Inni lammaffaan immoo hierarchically yookaan immoo hierarchically kan jennu kun sadarkaa aangoo guddaa kan qabudha jechuudha. Sadarkaa aangoo guddaa kan qabudha jechuudha. State sovereignty comes to be the defining element in the study of international relations. Birmadummaan mootummaa yookaan state sovereignty qo'annoo walitti dhufeenya idil addunyaa keessatti qabxii murteessaa fi ibsaa ta'e yookaan immoo kan ifa ta'e qabatee kan dhiyaatedha jechuudha. Isa lammaffaa gaafa ilaallu immoo kan nuyi ilaalaa jirru aktoroota international relationii keessatti qooda taphattoota yookaan immoo taphattoota kubbaa sana taphatan ilaalaa jira. Jalqaba irratti kan nuyi jenne maalidha? Stateidha jechuudha. The second one is non-state actors. Inni kun egaa NGO yookaan immoo dhaabbilee miti mootummaa IGO kan jennu. IGO kun dhaabbilee mootummoota gidduuti. Dhaabbilee mootummoota gidduuti. NGO'n dhaabbilee miti mootummaa. And the multinational corporation kun immoo corporationii daldalaa idil addunyaa yookaan multinational corporation kan jennu hirmaattota mootummaa hin taanedha jechuudha. Mootummaa irraa adda ta'anii qofaatti galmaaf karoora mataa isaanii kan qaban mootummoota jalatti kan hin hoogganamne yookaan immoo bulchiinsa mootummaa jalatti kan hin hoogganamne of danda'anii kaayyoof galma mataa isaanii kan qaban jechuudha. Corporationii kun egaa multinational corporation have a headquarter in one state and operational capability in range of others.
Korporeeshinoonni idil addunyaa waajjira olaanaa biyya tokko keessaa ni qabu jechuudha. Waajjira olaanaa mataa isaanii akkuma mootummaan tokko magaalaa guddoo tokko keessatti teessoo mootummaa isaa akkuma qabu. Korporeeshinoonni idil addunyaa kun waajjira olaanaa biyya tokko keessaa ni qabaatu jechuudha. Garuu biyyoota hedduu keessatti hojjechuuf dandeettii qabu. Biyyoota hedduu keessatti hojjechuuf dandeettii haa qabaatan iyyuu malee waajjira olaanaa biyya tokko keessatti kaappaabilitii sana qabaatan iyyuu malee headquarterii in one state waajjira olaanaa sana biyya tokko keessatti jechuudha kan isaan qabaachuun dura jiraatu. Contribute significantly to international relations walitti dhufeenya idil addunyaa keessatti gumaacha guddaa ni qabu jechuudha. Dhaabbileen korporeeshinii idil addunyaa kunneen egaa walitti dhufeenya idil addunyaa keessatti gumaacha guddaa akka isaan qaban ga'ee taphattoota akka isaan ta'an qooda fudhattoota jechuudha. State remains for many the primary actor in international politics. Namoota baay'ee biratti mootummaan yookaan immoo state kan jennu ammallee hirmaattuu ijoo siyaasa idil addunyaa ta'ee itti fufa jechuudha. Itti fufa jechuudha. As keessatti egaa konseptiin guddaan nuyi hubachuu qabnu yoo jiraate dhaabbilee daldalaa gurguddoo biyya tokko keessatti hundaa'anii addunyaa mara keessatti hojjetan fakkeenyaaf kanneen akka kookaa koollaa, saamsingii, aappilii fa'aa kana fakkeenya fudhannee ilaaluu dandeenya. Maltinaashinaal korporeeshinii kana fudhannee gaafa ilaallu dhaabbilee kanneen akka kookaa koollaa fa'aa fudhannee yoo ilaalle, saamsangii fudhannee yoo ilaalle, aappilii dhaabbileen garaagaraa egaa heedkwaartarii yookaan immoo waajjira ijoo isaanii biyya tokko keessattidha kan isaan qaban. Haa ta'u iyyuu malee garuu biyyoota garaagaraa irratti jechuudhaaf kaappaabilitii yookaan immoo ga'umsa olaanaa qaba jechuudha. Kanneen akka IGO kan jennu dhaabbilee mootummoonni walitti dhufanii uuman kun immoo gaa fakkeenyaaf kanneen akka United Nation, Awurooppaan, Afrikaan Union, United Nation, dhaabbata mootummoota gamtoomanii, dhaabbata kanneen akka dhaabbattoota garaagaraa Afrikaa bahaa keessatti hundeeffamanii akka idil addunyaatti dhaabbattoota Eeshiyaa keessatti hundeeffaman kana fudhachuu dandeenya. IGO kan jennu kun dhaabbilee mootummoota walitti dhufanii mootummoonni walitti dhufuun dhaabbilee uumanidha jechuudha. NGO kan jennu kun immoo non governmental organization kun immoo dhaabbilee namoota dhuunfaan hundaa'anidha jechuudha. IGO kun kan inni bakka bu'u dhaabbilee mootummoonni walitti dhufanii uuman yommuu ta'u, NGO'n garuu dhaabbilee namoota dhuunfaan hundaa'anidha. Fakkeenyaaf egaa Red Crossii fudhannee yoo ilaalle waldaa qaxxaamura fannoo diimaa kana fudhannee yoo ilaalle nama tokkoonidha kan inni dhaabbate. Amnesty International fudhannee yoo ilaalle dhaabbattoota garaagaraa dhaabbata Nobel Prize fudhannee yoo ilaalle dhaabbata mootummoonni dhaaban utuu hin taane dhaabbata karaa nama dhuunfaa dhaabbatee garuu amma yoonaa hojii isaa mootummaa irratti hirkachuu dhiisee itti fufee jiru jechuudha. Mootummaan yookaan isteetiin garuu ammallee akka hirmaattuu hunda caalaa jabaatti ilaalamaa jechuudha. Qooda fudhattoonni lammaffaan nan aaktarii nan isteetii yoo ta'an iyyuu dhaabbata miti mootummaa yoo ta'an iyyuu mootummaan garuu istiil naaw qooda fudhataa cimaa akka ta'ettidha kan amanamu jechuudha. Itti aansuudhaan walii wajjiniin kan ilaallu the state as the main actor in international relations. Egaa konseptiiwwan kana amma kanatti yoo walii wajjin ilaalle yeroon keenyas deemeera waan ta'eedhaaf ammaaf nu ga'a. Kutaa itti aanurraa kaafnee bakka itti dhaabbanne kanarraa kaafnee walii wajjiniin ilaalla jechuudha. Kutaa lammaffaadhaan amma walitti deebinutti nagaan Waaqayyoo bakka jirtanitti isinii wajjiniin haa ta'u.